بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya ka khayriidha? Maasha Allah, baga jiraattan. Bakka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tika ofii keessa isin haa kaayatu, tika ofii jala Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin haa oolchu jecha, gama sagantaa keenyaa kitaaba agartanii Suwarun min hayaati sahaabaadha, takkiyyuu Ashaabu Rasuul kitaaba jedhu jechaadha. Garasitti wal dabarsina. Seenaan nama nuti keessa jirru seenaa Abbaa Bakriiti, Abu Bakri Siddiiq radiyallahu anhu. Hayyama Rabbii alamaatiin kutaa shanaffaa geennee jirra. Kutaa shanaffaa geennee jirra seenaa Abu Bakri Siddiiq irra. Kutaa shanaffaa qabannee waliif dhiyaannee, mata dureen isaa Abu Bakrin sayyidanaa wa a'taqa sayyidanaa, Abbaan Bakrii caalaa keennaa, nuu bilisoomse caalaa keennaa jedha mata dureen. Eenyu namni inni bilisoomse ka caalaa keenna ta'e? Sanirraa waliif haasofna yaa ummata. Duba waan jedhan: وذات مرات يمر أبو بكر رضي الله عنه فيجد بلالا رضي الله عنه يعذب في رمضاء مكة، وقد هانت عليه نفسه في سبيل الله، وهو يردد هذا النداء الخالد: أحد أحد. فيذهب أبو بكر في التور واللحظة ويصفي التجارة ويأتي بالأموال ليشتري العبيد والأرقاء ليعتقيهم خشية أن يفتنوا في دينهم. Duuba waan jedhan, Abu Bakri Siddiiq gaafa tokko osoma deemu jiru Bilaalin arge, ka azzabamu jiru jechaadha, o'a Makkaadhaa keessatti. Ka dhiyaatte jechaadha lubbuun isaa subhaanahu wa ta'ala karaa Rabbii keessatti bahuudhatti Bilaalin jechaadha, azaaba isaa azzabanirraa ka ka'e, ka immootuu Bilaal sanumaan waliin "Ahadun ahad" ka kanuma jedhu jechu. Haala kanarratti Abbaan Bakrii argee jennaan, waytima san deemee, daqiiqama sanii, sakandima sanitti Abbaan Bakrii diinaggee isaa agartanii fuudhee gurguree Bilaalin bilisoomsuudhaaf dhufe jechuu. Duuba Bilaalin bilisoomsuudhaaf dhufe. Maaliif bilisoomsa Bilaalii kana? Agartee tumarraa ummanni diinii isaa kanarraa isa imtihaananii sodaate. Abbaan Bakri miidhatu isarra gayaallee sodaate, ammallee tumaa kanaan diinii kanarraa isa deebisaniidha sodaate. وكان بلال من بين عبيد الذين اشتراهم أبو بكر وأعتقهم ابتغاء مرضات الله جل وعلا. بلال kun nama Abbaan Bakrii bilisoomsirraa ta'e. Abbaan Bakrii nama hedduu bilisoomse, nama sanirraa tokko Bilaalii kana. Wanni Abbaan Bakrii bilisoomseef jaalala Rabbii barbaadaafiya, kanaaf bilisoomsee jedhan. لقد ذهب أبو بكر إلى أمية بن خلف وقال له: ألا تتقي الله في هذا المسكين؟ ألا ترحمه من هذا العذاب؟ Abbaan Bakrii deemee Umayyaa ilma Khalafii ka Bilaalin azabu kanatti dhaqe, "Rabbii kan keen sodaattu miskiina kanaan keessatti?" je'een. "Rahmatan gootu fi azaaba kanarraa?" je'een. Duuba bifa kanaan dubbise jedhan Abbaan Bakrii yeroo itti dhaqeen keessatti. Bifti inni Umayyaa ittiin dubbise kana. فقال له أمية: أنت الذي أفسدته علي، فإن كنت تقدر أن تنقذه فافعل. Duuba waan jedheen, "Sihiyyuu ka isaa kana narratti balleesse," jedheen Abbaa Bakriitiin Umayyaan. Umayyaan waan jedheen Abbaa Bakriitiin, "Namni isaa kana balleesseyyuu sihi," jedheen. "Ka diinii seensisee, diinii islaamummaadhaa kana, muslimaa kana isa seenseetiniin jedhe sihii kana. Mee kaa akkuma gizee diinii seensiftee san kaa yoo dandeette ibidda kana jalaa baasi," jedheen. "Amma kun waan azabu jira." Achuma Abbaan Bakriillee فاشتراه أبو بكر بسبع أواق من الذهب. Isaa kana ni bite Abbaan Bakrii jechaadha, wuqiyyaa zahabarraa taate torbaan bite. فقال له أمية: لو أبيت إلا أوقية واحدة لبئته لك. Waan jedheen Umayyaan, Bilaalii kana xiqqeessuu keessatti akka malee honga gahe. Waan jedhe, osoo ati uqiyyaa takkaan malee sirraan bitu kanaan jettu taatellee an sitti gurguraa jedheen. Isaa kana gurbaa badaa kana maal isatti hajaman jechuu isaati. Yaa Abbaa Bakrii, osoo agartee uqiyyaa takka malee sirraan bitullee naan jette si gurguraa jedheen ani, ka uqiyyaa 7 ati naa kennite dhiisi. Ajaa'iba duuba. Abbaan Bakrii maal jawaabeef? فقال له أبو بكر: والله لو أبيت إلا 100 أوقية من الذهب لاشتريت منك بلالا. Akkana je'een: Rabbitti kakadhe, osoo ati uqiyyaa 100 malee ta zahaba irraa taate 100 malee siin gurguru jette simarraa bitaa jedhe, Bilaalin sittin dhiisu. Abbaan Bakriillee darajaa Bilaalii samit dabarse, Umayyaan darajaa Bilaalii dachit dabarse. Duuba akkatti wal dhabu laala dubbii. Osoo uqiyyaa takka malee sirraan bitu ati naan jette si gurgura jedheen Umayyaan ilma Kalafii kafirtichi. Abbaan Bakrii ka Muslimaa immootuu waan jedheen: osoo uqiyyaa 100 malee jettee ati kana diddullee taate sirraa bita malee Bilaal si biran bulu jedheen. Edan eega harka wal dhahanii walirraa bitanii jedhanii booda dhaabbatanii haasawa akkanaa waliin haasawan. Akkasi bite duuba. Kanaaf jecha Umariin ilma Khaxaabii waan jedhu jedhan: فكان عمر رضي الله عنه إذا ذكر عنده أبو بكر قال: أبو بكر سيدنا وأعتق بلالا سيدنا. Umar akkana jedha jedhan: yeroo Abbaan Bakrii isa biratti dubbatame, bar Abbaan Bakrii kun sayyida keenna, ammallee nuu bilisoomse, bar inni kun sayyida keenna, nuu bilisoomse Bilaalin jedha jedhan. Akka kanatti darajaa itti godha duuba. Yeroo jara dubbatan maraa dubbii kana dubbata inni, akkana yaadata jedhan duuba. Abbaa Bakrii ka akkanatti Bilaalin azaaba jalaa baase kana ummanni munaafiqaa irraa haasayan. Maal jedhanii? Bar wanni Abbaan Bakrii agartee Bilaalii kana bilisoomseef isaafii miti, Bilaaltuu harka biraa qaba, harka san galchuufif akkana godhe jedhan. Yaa subhaanallah, Rabbi munaafiqa nun godhi yaa ummata. فقام جماعة من المنافقين وقالوا: والله لقد أعتق أبو بكر بلالا ليد كان لبلال عنده. Akkana jedhan: Rabbi kakannee, bar Abbaan Bakrii wanni Bilaalin bilisoomseef Bilaaltu galata wayii biraa qaba, galata saniif agartee galata san Bilaalii galchuuf isa bilisoomse malee jaalala Bilaalii miti, Rabbiif jechaa miti jedhanii akkana dubbatan. Dubbii kana mara Abbaan Bakrii dhageennan hujitti ni callise. فسكت أبو بكر وتولى الله عز وجل الدفاع عن أبي بكر فأنزل الله تعالى. Abbaan Bakrii callifnaan Rabbiin سبحانه وتعالى irraa jawaabe Abbaa Bakriitirra. Maal jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى? وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Rabbiin سورة الليل keessatti akkana dubbate. Waan warri munaafiqaa jedhan san Rabbiin ni kijibsiise duuba. Ganaadha fagaada ibiddattii jahiimsan irraa inni Rabbi sodaataa ta'e, inni sunuu ka kennatu diinaggee isaa agartee qulqullummaadhaaf jecha, qulqullaa'uudhaaf jecha dilirra. وما لأحد عنده من نعمة تجزى jedhe Rabbiin. Nama tokkoofillee hin taane isa biratti agartee kaa qananirraa, galatarraa, تجزى ka galata galchu. Namni tola itti oolee galata galchuudhaaf Abbaan Bakrii agartee kaa isa bilisoomse hin jiru jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Maaliif bilisoomsire Abbaan Bakrii Bilaalin jennaan, إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Rabbiin ragaa ba'e, wanni Abbaan Bakrii bilisoomseef agartee fuula Rabbii barbaadaafiya, fuula Rabbii ol aanaa ta'ee san barbaadaaf bilisoomse, jaalala Rabbiitiif bilisoomse jecha Abbaan Bakrii. ولسوف يرضى jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Ganaadha jaalataa jedhe. Ummanni munaafiqaa kunillee ka kaafira irra badaati jechu. Ilma namaa kana jala deemanii jecha hin taane nama sumudan, jecha fokkataa kanaan nama sumudan, waan Rabbiin hin jaalanne jechu. Abbaa Bakriitiin jecha akkanaa jedhaniin duuba. Inni Rabbiif jecha hin bilisoomsine kanaaf jennaan, Rabbiin سبحانه وتعالى saniifi miti, inni Rabbumaaf bilisoomse, anumaaf bilisoomse jedhe Rabbiin. Akkatti jawaaba kana irraa kenne. Lakki, qananii wayiituu namni Abbaa Bakrii biraa harka galata wayiituu qabu hin jiruuti, sodaa Rabbiitiif, jaalala fuula Rabbiitiif Abbaan Bakrii akkana godhe, guyyaa boriitiif agartee dabarfachuudhaaf Abbaan Bakrii akkana godhe jedhe Rabbiin irraa dubbate. إن شاء الله تعالى sagantaa kana irraa asuma dhaabna. Haga sagantaa itti aanuun walitti deebinutti nagahaan nuu tura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.